Mahaammad Saalaan Liivarpuul taphattoota ciccimoo mallatteessifatee jennee gammaduun taphattoota kilabicha gadhiisan Luis Diyaazii fi Daarwiin Nuuneeziif kabaja dhabuudha jedhe Abdurrahmaan Amiin. Gravenberch, who's got room to take aim and completely catch Pope out. Arnee Siloot tapha torbee lammaffaa liigichaa Seent Jeems Paarkitti Niwukasiliin erga qoramanii booda taphataa Niwukasil Aleksaandar Isaak guyyaa xumuraa waqtii jijjiirraa ganna kanaatiin gatii riikardii kilaboota Ingilaandiin gara Anfiild Rood fudhatanii. Kilabichi isaan duratti Filooriyaan Viriiz Baayir Leevarkusan irraa paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 16 mallatteessisuun riikardii Biriiteen kan tures baruma kana Aleksaandar Isaak miiliyoona 100 fi miiliyoona 30n fooyyesse. Liivarpuul bara kana taphattoota gatii qaalii lama garichatti dabaluu isaatiin erga bara 2017 PSG'n taphattoota lama Neymaarii fi Imbaappee gatii qaaliin mallatteessisee as kilaba jalqabaati. Yeroo kilaboonni Awurooppaa dambii baasii maallaqaatiin yaaddoo keessa jiran kanatti Liivarpuul gatii kana baasuun waan ibsa barbaadu ta'eera. Akka Awurooppaatti Cheelsii qofatu bara dorgommii 2022-23 baasii jijjiirraa waqtii gannaa fi ji'a Amajjiitiin paawundii miiliyoona 600 baasuun Liivarpuul caala. Kunis ta'ee Liivarpuul ji'a Amajjii taphattoota paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 50 oliin yoo mallatteessise riikardii haaraa ni galmeessisa. Dursaan taphattootaa fi taphataan sarara ittisaa kilabichaa Varjil Vaan Daayikis Liivarpuul waggoottan itti aananiif morkii waancaa itti fufa jedhe. Ji'a Eeblaa keessa walii galtee waggaa lamaa Anfiild Rood isa tursiisu kan mallatteesse Moo Saalaan kilabichi morkataa cimaa ni ta'a gaaffii jedhuuf osoo kanatti amanuu baadhee walii galtee haaraa hin mallatteessu jedhe. Garuu Liivarpuul taphattoota akka Filooriyaan Vireezii fi Aleksaandar Isaak mallatteessifachuun seenaa kubbaa miilaa keessatti kilaba taphattoota ciccimoon garee ofii cimse jedhamee haasa'amuun taphattoota milkaa'ina garichaaf gahee guddaa bahatanii deeman Luis Diyaazii fi Darwiin Nuuneziif kabaja dhabuudha jechuun toora miidiyaa hawaasummaa isaa irratti maxxanse. Luis Diyaaz Baayir Muunikiif Darwiin Nuunez ammoo Al Hilaaliif mallatteessuun isaanii ni yaadatama. DK to Cody Gakpo looks to weave into this sort of position. 2-0 to Liverpool! Liverpool garee isaa qofa osoo hin taane faayinaansii kilabichaas akka cimse himamaafi. Bu'aan kilabichaa bara kanaa yeroo jalqabaatiif paawundii miiliyoona 700 ol ta'uun himameera. Liverpool ganna kana taphattoota bituu qofa osoo hin taane taphattoota sadi Luis Diyaaz, Darwiin Nuunez fi Jaareel Kwaansaa irraa paawundii miiliyoona 200 fi miiliyoona 60 argateera. Kana jechuun Liverpool jijjiirraa taphattootaatiif kaaznaa isaa keessaa paawundii miiliyoona 200 qofa baasuu isaati. Kilabichi ganna darbe baasii caalaa galii irratti xiyyeeffachuun isaa bara kana sodaa malee taphattoota barbaade akka mallatteessifatuuf isa gargaareera. Bara 2022 leenjisaan duraanii Liivarpuul Yargan Kiloop Maanchistar Siitiin yoo mo'aman garee maallaqaan ijaarame waliin morkachuu hin dandeenyu jedhanii turan. Liivarpuul bara kana baasii olaanaa baasuu isaatiin amma kilaboota biroo irraa qeeqas keessummeessaa jira. Leenjisaan Maanchistar Siitii bara kana tapha torbee lammaffaa liigichaa Tootinhaamiin yoo mo'aman taphaan booda yaada laataniin kilaboonni maallaqa guddaa baasan waancaa haa fudhatan jechuun deebisanii Liivarpuul qeeqaniiru. Akkuma maallaqa guddaa baasanii taphattoota mallatteessisan dhiibbaan leenjistoota irrattis dabaluun isaa waan hin oolleedha. Liivarpuul taphoota liigichaa sadan haa injifatuuyyu malee Arnee Isloot ammallee sarara ittisaa amansiisaa dhabuun isaanii dhiibbaa fidaaf sodaatamaafi. Leenjisichi mataan isaanii jalqaba ji'a Hagayyaa miidiyaalee waliin haasaa godhaniin taphattoota 10 daballus tokkicha dabaluu baannus Nuti Liivarpuuli yeroo maraa dhiibbaan nurra jira jechuun dhugaa jirtu hin haalle. Liivarpuul ganna kana Alaksaandar Isaak mallatteessifachuuf riikardii fooyyessuun isaa shaampiyoonummaa liigichaa irra deebi'uu fi Shaampiyoonsi Liigii Awurooppaan milkaa'uuf isa gargaara jedhamee yaadama. You bet he can! Kilaboonni Pirimeer Liigii Ingilaand jijjiirraa ganna kanaan paawundii miliyoona 3 ol baasuun liigota biroof yaaddoodha jedhame. Leenjisaan Baayer Muunik Viinsent Kompaaniin kilaboota xixiqqoo Pirimeer Liigii Ingilaand waliin morkachuun ulfaatadha jedhan Abubakar Abdallaa. Guutuu addunyaatti kan jaalatamu Pirimeer Liigiin Ingilaand galii argamsiisuu dabalaa akkuma jiruun baasiin kilaboonni baasanis caalatti dabalaatii jira. Waliigalteen TV waliin qaban waggaa 4 keessatti paawundii biiliyoona 6.7 kan argamsiisu yoo ta'u, dorgommiileen Awurooppaa caasaa haarawaan bal'achuu isaaniitiinis galiin kilabootaa dabaleera. Jijjiirraa ganna kanaatiin kilaboonni Pirimeer Liigii paawundii biiliyoona 3 ol baasani. Fiifaan biyyoota garaagaraa keessatti haalli kilaboonni taphattoota itti wal jijjiiran guddachaa jiraachuu ibsuudhaan biyya tokko keessatti haala taphattoonni ittiin wal jijjiiran bal'isuu akka fedhus ibse. Garuu gaafileen garaagaraa dhaga'amu. argamuu hin oolle. Jijjiirraa ganna kanaatiin kilaboonni Pirimeer Liigii Ingilaand baasiin baasan kan Bundesligaa, Laaligaa, Liig Waan fi Serie A walitti baasan ni caala. Florian Wirtz fi Nick Woltemade gara Bayern Munich imaluurra kilaboota Pirimeer Liigii filatani. Pirezidaantiin Bayern Munich Uli Hoeneß morkattoonni isaanii kilaboonni Ingilaand mallaqa hedduu baasuu isaaniitiin akka ajaa'ibsiifaman ibsuudhaan, adeemsi kun fuulduraaf dhiibbaa akka qabaatu eerani. Taphattoonni cicimoon Bundesligaa gadhiisuun gara Ingilaand imaluu wal qabate, leenjisaan Bayern Munich Vincent Kompaniinis kilaboota Pirimeer Liigii xixiqqoo waliinis morkachuun ulfaachuu akka malu dubbatani. Akka fakkeenyaatti, barana gara Pirimeer Liigiitti kan guddate Sandarlaandis bittaa fi gurgurtaatiin baasiin baasee paawundii miiliyoona 118. Real Madridii fi kilaboota Pirimeer Liigiitiin alatti kilaboota gurguddoo Awurooppaa kanneen biroo ni caala. Daayirektara Liverpool kan turan Christian Purslow akka jedhanitti, baasiin kilaboota Pirimeer Liigii Ingilaand guddachuun milkaa'ina dorgommichaa kan mul'isu jedhu. Kilaboonni dambii baasii mallaqaa eeguudhaaf taphattoota akaadaamiitti guddatan gurguruu filatu. Hooggantoonni kilabootaas dambii kana eeguudhaaf taphattoota yoo gurguran arguun deeggartoota kan gammachiisuu miti. Akka fakkeenyaatti Newcastle United fi Aston Villa kaasuun ni danda'ama. Kilaboonni Shaampiyoons Liigii Awurooppaa irratti hirmaachuunis galii argataniin fayyadamaa ta'uun, kilaboonni jajjaboon jaan Pirimeer Liigii mallaqa guddaan taphattoota akka bitataniif sababa ta'uunis ni eerama. Jijjiirraa ganna kanaatiin taphattoota ergisaan fudhachuu fi bara itti aanu immoo dhaabbiidhaan dirqama bitachuudhaaf walii galuunis akka filannoo tokkootti kilaboonni bal'inaan kan itti fayyadamanidha. Kilaboonni baasii bittaa taphattootaaf baasan kana bakka buusuudhaaf gatii tikkeettii seensa isteediyeemii dabaluu malu sodaan jedhus ka'uun hin oolle. Followed by Newcastle United with around £250 million. And of course, Liverpool. Yeroo kilaboonni maallaqa guddaa baasuun garee ofii cimsaa jiranitti, Real Maadriid taphattoota ciccimoo bilisaan mallatteessifachuu aadeffate. Abubakar Abdallaatu qindeesse. Well, it's the same for everyone, not just because I'm a new player, but Kilaboonni Pirimeer Liigii jijjiirraa ganna kanaatiin gatii riikardii liigichaa ta'een paawundii biiliyoona 3.1 ol baasuun taphattoota bitataniiru. Taphattoota ciccimoo mallaqa guddaan bitachuuf humna mallaqni qabus jijjiirraa ganna kanaatiin mul'ateera. Kilaboota Pirimeer Liigiin alaa keessaa Real Madrid ammas mallaqa guddaa baasuu kilaba danda'u ta'us, taphattoota ciccimoo waliigaltee xumuran bilisaan fudhachuudhaan fayyadamaa kilaba jirudha. Los Blancos Trent Alexander Arnold bilisaan fudhachuudhaaf yeroo muraasa eeguu osoo danda'u, waancaa kilaboota addunyaa irratti akka hirmaatuuf jecha yuuroo miiliyoona 10n Waxabajjii darbee bitate. Waggoota 5 keessatti yeroo afuraffaaf Real Madrid taphattoota bilisaan argachuun kan itti carroomedha. Bara 2021 David Alaba, 2022 Antonio Rudiger, bara 2024 Kylian Mbappé bilisaan mallatteessifatee ture. Real Madrid kilaboota jajjaboo Awurooppaa kanneen akka Bayern Munich, Chelsea, PSG fi Liverpool irraa taphattoota cimoo kilaba fudhatu. La Liga Ispeeniin tamsaasa kallattii irratti kan hojjetu komentaatarri La Liga Phil Kitromilides BBCtti akka himetti, shaampiyooniin Ispeen yeroo 36 taphattootaaf gaafii yoo dhiyeesse taphattoonni didan hin jiran jedha. Real Madridiif taphachuun taphattoonni seenaa isaanii keessatti wanta guddaa milkeeffachuu barbaadan ta'uu dubbata. Los Blancos waancawwan gurguddoo milkeeffachuudhaan kilaba seenaa olaanaa qabu. Gama biraatiin taphattoota bilisaan fudhachuun seenaa gaarii kilaba qabudha. Kunis lammii Jarmanii Bernd Schuster Nou Camp gadhiisuun Santiago Bernabeutti kan jijjiirame eeruun ni danda'ama. Steve McManaman, Michel Laudrup fi Fernando Morientes kanneen biroo keessaa isaan muraasa bilisaan Los Blancosiif mallatteessani. Phil Kitromilides akka jedhutti, kilabicha keessatti wanta hundaa injifachuuf fedhiin olaanaatu jira. Falaasamni kun immoo taphattoota maqaa guddaa qaban hawwateera jedha. Wiixata jijjiirran taphattoota gannaa yeroo xumurametti James Vardy fi Victor Lindelof jijjiirraa bilisaa guddaa ganna kanaa kan jedhame immoo taphataan sarara fuulduraa Jonathan David Juventus irraa Lilitti kan dabalamedha. Taphattoonni kilaba isaanii waliin waliigaltee yoo hin haaromsine taphattoota fayyadamoo kan taasisu ta'uu bakka bu'aan taphattootaa Liam Bou BBCtti himeera. Garuu waan isaan mudachuu malu madaala keessa galchuu qaban jedha. Bara 2026tti taphattoonni Manchester City kanneen akka Bernardo Silva fi John Stones, kan Arsenal Leandro Trossard, kan Bayern Munich Upamecano, kan Barcelona Frenkie de Jong waliigaltee isaanii xumuruun bilisa ta'u. Taphattoonni Premier League biroo waliigalteen isaanii waggaa dhufu xumuramu keessaa taphataan ittisaa Liverpool Ibrahima Konate fi kan Crystal Palace Marc Guehi eeruun ni danda'ama. Yoo bilisa ta'an gara kilaba kamii deemuu akka fedhan tilmaamuun salphaadha. Innis Real Madrid jedha gabaasni BBC Sport. Benzema finding Bale, Gareth Bale, Cristiano Ronaldo. Federico Chiesa, Gabriel Jesus fi Mathys Tel garee Chaampiyeens Liiga Awurooppaan ala ta'an. Kilaboonni Chaampiyeens Liiga Awurooppaa irratti hirmaatan 36n taphattoota 25 dorgommichaaf filatan beeksisaa jiru. Shaampiyooniin Ingilaand Liverpool bara kanaa carraa taphaa ni argataaf eegamaa kan ture Federico Chiesa garichaan ala gochuun dargaggeessa umurii 17 Rio Ngumoha garichatti dabalate. Arsenaal erga ji'a Amajjii miidhamarraa kan ture Gabriel Jesus garee Chaampiyeens Liiga Awurooppaan hirmaatuun ala yoo taasisu, taphataa umurii 15 Max Dowman garichatti dabalateera. Leenjisaan Tottenham Thomas Frank Mathys Tel garee Chaampiyeens Liiga Awurooppaan ala yoo taasisan, Xavi Simons, Joao Palhinha, Mohamed Kudusii fi Kooloomuwaanii filataniiru. Pep Gaardiolaan Jeems Tiraafoordii fi Jaanluujii Doonarumaa dabalatee gool eegdota afur yoo filatan, leenjisaan Cheelsii Enzo Maareskaan Raayim Sterlingii fi Faakundoo Bononaatee garee Chaampiyeens Liiga Awurooppaan ala godhaniiru. Gulaallii Waancaa Addunyaa biyyoota Awurooppaan har'a Speen, Jarmanii, Neezerlaandisii fi Beeljiyeem ni morkatu. Ramaddiyaan har'a halkan sa'aatii 3:45 irraa eegaluun Slovaakiyaan Jarman, Luxemburg Ayerlaand kaabaa waliin taphatu. Ramaddii eerraa galgala sa'aatii 1tti Joorjiyaan Tarkiyyee, sa'aatii 3:45tti Bulgaariyaan Speen waliin taphatu. Gulaallii Waancaa Addunyaa bara 2026 biyyoota Awurooppaatiin biyyoonni ramaddii A hangafaatti jiran har'a tapha ramaddii jalqabaa morkatu. Ramaddii gaattiin Neezerlaandis Poolaand, Luuteeniyaan Maaltaa dirree isaan irratti simatu. Ramaddii jaattiin ammoo Leektenstaayin Beeljiyeem, Kazaakistaan Weels waliin morkiin taasisan eegama. Fiinlaand ramaddii gaattiin taphoota afur morkachuun qabxii 7n dursaa jirti. Ramaddichaan Neezerlaandis taphoota lama taphatte injifachuun qabxii 6n sadarkaa lammaffaadha. Ramaddii jaattiin taphoota qixxeessituu lama kan qabdu Beeljiyeem taphoota lamarraa qabxii 4n sadarkaa sadaffaarratti argamti. Boruu gareen biyyaalessi Itoophiyaa dirree ofiin alaa Kaayirootti Ijipti waliin kan morkatu ni ta'a.